Ka'i deem. Ka'i atis kaa. Hundi keessan kaa. Eenyu mana nu bira Kaa kan yaa kaa kaa. Wajjin dubbannu kaa. Namaa jira sun ta'u. Wajjin dubbannu kaa. Kaa deemaa hin fedhu. Haasoo namaa hin fedhu. Jibbee. Aboo rabbi Nama jazaa takkaa isaa wajjin hin dubbadhu. Isin wajjinis haasoo hin fedhu. Rabbi jazaa isaa. Kaya, kaa deema. Kaa nan eegina kaa. Deema eenyu faana kasee eegume shaanxaa kana faana kamuu qiluchuu mitiyyoo kaa mitiyyoo ittiin dhufte tana faa maali mee wanni biraa tasee eegdu maali wanni biraa tasee eegdu a'uudhu billahi mina shayxaan rajiim yaa bintii yaa urjii tanya maal nu taate yaa shanyii tiyya yaa fira kiyya Gabbayi kaa. eessatti gabbaa inni Isin eeguutti gabbayi. eenyuun nu eegasii wayi mitiyyoo nan darbiin mitiyyoo mitiyyoo kana galte mitiyyoo na eeggata galte darbiin Kaa yaa mana kana. Ayyaan Mana kana kaa. ayyaan mana eeggatu waan biraati ayyaan eeggata galte. Ati inshallah abbaan fedhe waan fedhe haa godhu hin yaadin hin aarinii siin jaa. Maali waa godha ayyaan teenya laakiin ammoo namni akkana wal jala darsa guurrachuu Yaman kana keessa biyyaan baa jirra nuti fi baqattoota Yaman kana keessa roorroo ilaa hanganaa ilaa siirii falfalaa wal fannissuu tana na aarsa malee ani ammaan tana inni waan biraa takkaaf hin deemu Nasruma fannissee ilmaan kana keessa akka inni mataan isaa garagalu godhuu deema malee waan Nasru irratti iyyeeffatee jiru jecha waan Nasru wal dabbii qabaniif jecha Nasruunis rakkoo biraa takka hin qabu ilmuma namaa kana gargaaruu fi Iji gargaarsuma tola ooltummaa Nasruu irraan tan mana kana keessaa naa deebi'e waan biraa takka miti wallaahi ayyaan ta'e. Tanaatu mataa tana garagalchu jira waan biraatii miti. Miciyyoon taatu ammallee hin beektu. Na'aminsni urjuma tana keessaa Nasruu barbaada qaba malee urjiif hin deemu naaf hin deemu Nasruu maacha deema namtichi. Talaloo Zakkoon jirtu baala. mana sanii ala kana mana sanii sii dasa. Isiilee ta'a amma sagalee dhageessee Akkasuma godhatti gaa gara maraatee mana keessatti maraattu hin barbaadu mitiyyoon mitiyyummaa na bitamtee bar miyyoo. Bilaashee miti. Bilaash na bitamte. Amma yeroo mucaa xiqqaa faa rabbii haaliqaan naa baase barraada akkana fuutee dura dhash goote. Mucaa duramu. Mucaa duratti silaa akkasii mucaa irra dhoofte barraadaan dafaceessa mucaa kiyya dafaceessa. Ilmoo faarraa eeggadhuutii dhiisi. Akkasiin galmee yoo mucaa ijoolluma ijoollee amma kana kanaan galchaa bar ijoollee. Maali maali. Dhufta kun olaa namni akkana jirti laal kuna dhufte laal. Maali? Tuna isaa dhufte. Tammee. Seentu. Isin tuni miti namaa bar. Intalmaan. Biyyoota akka darsan facaasinii baalgummaa ta'e tana wallaahi tana misiyyoo musibaa nama ta'e. Is shaanta akka namaati. Maa ciifti? Kun akka humna agarta akkasiin godhattu laa. Urjii. Laal kun laal akkana keessa jira akkana keessa jira humna akkana godhatu. Fooxaa kanaan bari. Fooxaa kanaan bananii mee fooxaa fira dhiisi. Ta'e tana ta'a. Musiibaa naman ta'in gaafa duraaniitu gaafa si barbaatuu natti hin dhufneeti. Har'aan tana akka kanatti naa galtee manatti mataa na oomishuu jirti. Maal jedhu? Maal jalleessite? Maal dhageessite? Lallabduu jirtan bar. Yoo lallabnee. Lallabbii sana ta'etu dhageenya jira. Maaf hanfalte mana gama see keessa? Isaan turbe. Eenyu? Kun agartee laa kun laa basbasaa see Si dhufanii. Eenyu dhufu? Basbasaa adaan Reefuu laatuun jira. Eenyu tume? jinnisichi. Dhageenye nama laatume asuma dhagee malee muke. Dhagee qabdaa. Akkanuma naan jirti gaa. Kun harka ayyaan teenyaatillee baga dhuftee abbireetiiti yoo wallaahi. Fooxaa biraa bantee ciciisuu fi fiigaree. Ciisuu maali? Makaddaan Isii ture isaa dhufte isaa. Taphni beeka. Isii moo Achitti na gare bar. eessatti Mana agarte? gameessa. Mana gama mi'aa ilmoo Yaada teenya. akkana achitti na gare. Yaa hojii teenya taa'ee yaa hojii teenya isii eessatti akka agartanii hin beektu isii. Laaliin beekan isii. Takkaatu agarree. Ni beektaa amma Jara isii eessatti? keessan saniitu na arke. A'uudhu billahi min shaytaani rabbi sillee hin garsiisin jara isaanii sana. Duba isan na gargara. Urjii. Yaadina kanatti ni fayyada inshallah. Tumaan jira bar dawaa godhee fiitii waa meeqa dawaa. Maali? Ni fayyada inshallah. Dhiisiif dhiisii gattaa fooxaa bira dhiisii. Ni fayyita ammaan taatu. Haa deema. Eessatti? Maaliif? Haa yaa keessa maali? Eessa yaa'u? Wantoota inni yaa kota. Hin teenyu ta'i hin deemnu ta'i. Ta'i hin deemnu kommee na bira ta'i. Kommee na bira ta'i hojii fooyyaa hojii kenna. Mee koo ta'i hin deemnu. Kootu hin deemnu. Kota ni yaa. Dhiisi. Hai taagaan gabbaanaa nu Dhiisi kan gadi hin baanu. Qabdi haamcoon taagaan gadi hin beeyne asha. Miyyoo. Haala keessa ammallee waan fayyaan qabdu bara. Kanumaan dawaatti godhu yeroo akkana jirtu irraa ayyaan teenya bara gaddatillee akka nurratti xaaqaa faratti obbaati. Takka hin beektu. Akkana keessa jira jedhamu mucaa kiyya kana barata fiddee gubbadhu akka takka. Hin beektu mucaa san rabbumaan naa baasudha. Siboo ilmi namaa akkana wal godhuun kee beeksisa. Mee mucaan san zakkoon baanan san yoo ilma namaa ta'e rabbiin isa kalaqe. Muciyyoo daa'ima tan akkana godhe. Aboo ani muciyyuma tana waan godhuu natti hin fakkaanne inni. Keessaan nu dhufee nu fixuu deema malee nu hunda fixuu deema zakkoon. Guyyaa sana amma akkanumatti nu kuchiiseeti muciyyoo akkanuma kaasee nu Namni ilmi namaa namarraa maal harkasa? Isin wajjin dubbannu jenne yaa nuti. Nuti isin wajjin haasofnu. Maali? Hin haasofnu isin wajjin kaa deema. Tokko tokkoon ba'a. Yaa birin kiyya biyya nama waatu hojii deema. Lubbuu jaasu. Ani beeku Amma kaa ni deemna ni deemna ayyee taa'e taa'e. Hin haasofnu nuti. Ni deemna. Nuti hin haasofnu. Nuti naasoo Hin haasofnu. Callisii taa'e nurraa. Maali callisii taa'e maali? Hidhii fi nyaatiin jee. Wayii dhiif nyaata maali? Miyyoo sun daddarbina maali beekamu deemee daddalte matuma keetii kun akkanatti hin jira akkana wal laal akkana na huuteeti matuma kana fuutee matuma hammam Ati sammuu ta'e fi rabbashin ni fayyada inshallah. Maal jiru? Maal jee fayyitaan jiru jee. Maal haasoo jirtu? Ati ganaa ijoolleedha. Isin maal jiru? Isiin moo? Isiin na gaafatu jirte. Makiinaa reemutti namatti gadi qabdee isin isitti dirte. Numoo maal ufitti makiinaa maal ufitti miilan dhufne mana keessa jira mana keessa isiin lubbuu takka ilmoo si takkitti wajjin na bira dhufte silaa nuuf dhufte silaa nuuf dhuftee bara silaa nuuf dhuftee bara Mee eenyu jiru nam takka eenyu jira Gurgurtanii isin maal goota mana kana keessatti gosa kaaya kaa maali? nama kamtu jira nama bicha jira anaa fi ayyaan bas Maali wal yaammatanii dhuftanii? Eenyu dhuftan? Eenyu jira Eenyu dhuftan? silaa nuuf dhufte isii bicha Haa deema laa. Hin deemu. Haa deema mana kana. Hin deemu taa'i taa'i Ba kaaya kaa. taa'i isa jaan Ani waan biraa isin bu'aa kaaya. Turaa waan biraa dhufootii Nam takka hin jiru Nagaan nagaa isin malee eenyu dubbatu jiru lafa kana si yeroo jira. Laa laa hin kaanu. Lafarraa haa deema. Ni fakkeenya mana keenya. Laa mana keessa hin jiru kaaya kaa. Haa deema. Darsanii isa kaa kottaa isaa sa. Haa deema. Sa hojii teenya samaa. Tola kaaya. Lafarraa kaaya. Hin beeku kaaya. Haa maal jettee isin maaltu isin fide maal godhuttan maal Maal biraa mee inni fobaan? maal fedha? Bara laafee isii bichaadha. Laa maal godhuttan waan isin hima haa maal godhuttan? Ati nama biraa mee eegatta? Namni ilmi namaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله بالله Urjii eenyu jira mee? Na wajjin na hin dubbatin an dubbadhu fadhu. Hai atis haa hundi keessan haa. Eenyu mana nama biraa Haa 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 wajjin dubbannu haa. Namaa jira sun ta'u. Wajjin dubbannu haa. Haa deema hin fadhu haasoo nama hin fadhu jibbee. أبو ربي Nama جزاه takkaa wajjin dubbadhu. Isin wajjinis haasoo hin fadhu. ربي جزاه Haya, haa deema. Haa nan eegina haa. Deema eenyu faana kasee gume shaanxaa kana faana kan mumkin huccuu mitiyyoo haa mitiyyoo ittiin dhufte tana faa maali mee wanni biraa taseeyidu maali wanni biraa taseeyidu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بنتي يا urjii tanya maal yoo taate yaa shanyii yaa firaqii Gabbayyi haa. eessatti gabbaa Isin eeguu jira gabbayyi. eenyu nu eegasi wayi mitiyyoo daddarbee mitiyyoo yoo kana dalte mitiyyoo kana eeggatti dalte daddarbee Haa mana kana. Haa mana kana haa. Ayyaan mana eeggatu Isin wajjin dubbannu jenne yaa nuti. Nuti isin wajjin haasofnu. maali Hin haasofnu isin wajjin kaa deema. Tokko tokkoon ba'a. Yaa birin kiyya biyya nama waatu hojii deema. Lubbuu jaasu. Ani beeku Amma haa deema. Haa ni deemna ni deemna ayyee taa'e taa'e. Hin haasofnu nuti. Ni deemna. Nuti hin haasofnu. Nuti naasoo Hin haasofnu. Callisii taa'e callisii taa'e nurraa. Maali callisii taa'e maali? Hidhii fi nyaatiin jee. Wayii dhiif nyaata maali miyyoo sun daddarbina maali beekamu deemee daddalte matuma keetii kun akkanatti hin jira akkana wal laal akkana na huuteeti matuma kana fuutee matuma hammam jira namatti. Hidhii fi nyaatiin eenyu mana inni biraa jiru hidhii ta'e fi nyaatiin hin gartaa urjii jeessa yaa urjii teenya. Ani namni hundi haga mana kana deema. Qophaa keenya jiraachuu barbaada. Kottu kottu kottu. Kophaa jira. Nama takkaa wajjin jiraatu. Nama takkaa jiraachuu Kophaa feena nuti. Yalla. Kophaa. Kophaa feeti. Tokko tokko namni haa barbaanne malee nuti waan takka. Maal fi duraatti cimee taa'uun jira barkuffachaa Ijoollee sirraa gootii hidhii faayiree. Ijoollee eenyu yaan kaarabaa kaarabaadha kuni. Ani waa rakkadhee wallaahi bara kana keessaan garaa hojiitu yaa yaa kunoo ga'a kee waa ibiddaan keessa jiru abbireeti. Ijoollee tan akka nan farristee jala buutu ijoollee harkuun feetu jetti. Walkatti nyaata filatee gata qonqoo nyaata mana kana guutuu akkana zalzalzalzal akkuma dhuftee na dhibee bara kuttee bara sana turaa na bira. Nga. Annani beektaa ammaan tan hojii nani beektaa? Mulaa kan Waan waan. isaan Maal Kana keessa jira laa. Maal jaanna? bara nuti kophaa jiraachuu barbaanna. Kophaa nama takka hin feenu. Fixanii nama addunyaa irraa moo? Kophaa jiraachuu barbaanna. Fixanii nama addunyaa. Oloo akkana keessa jira laa laayyaan teenya laa. Akkatti binaasifte. Harka kun atillee bakka gartee bireetii yaanu ibidda kophaa keessa jira. Dawaa ittiin fida. Halkadda halkadda dawaa nasruun itti fide edatti finne dawaa deemnee sheeka biraatti fiddu jirra. Anta isii tun mumkin zakkoon xibbii ogguurana dawaa obaase galgalaas xibbumatti godhansa akka dawaan sanii fashala irraa fashala dhukkuba kana. Galgaluu itti dalagu jiraan saan zakkoon. Zakkoo daatti fidi jira. Anaa zakkoo godhu jira nasruun dawaa itti godhu jira. Zakkoon galgaluu xibbii itti godhu jira xibbii. Mijoolaa achi deema zakkoon. Zakkoo maali? Zakkoon isaa si baraache akkatti. Isaatu si keessaa nasruu barbaadu jira. Si keessaa nasruu barbaadu jira. Nasruullee galaa akka keessaa baasa jeesu godhu. Is darsa miti yoodha. Zakkoo isa iyyee. Mijoon si ilaalu dhufte. Waan takka. Zakkoon jinnii akka keetti ta'a. Jinnii taatanii jirta walumaa. Hin tuqan isa. Isa tuquun ta'a. Inni maali? Nabi moo rasuula inni? Zakkoo maqaan tuqin. Hayi. Maqaan tuqin. Shayitaantichi zakkoo. Maqaan tuqin zakkoo. Hayya. Dhiisi kaaraba irraa fuudhe kaasaa ayyaan ta'e. Kun adda kun. Anna sodaachisee haarabaan hin ajjeesin harkaa fuudhe. Yoo ni fe'in galchuu deemtan akka uumaatti. Tamam. Kun zakkoon tuqaan Akkuma fe'e. ifin nyaatin hin Zakkoon tuqaan fe'e kun akkana keessa jira. Amma dawaa galgaluma suruun itti bitu jira. Galgaluu dawaa deemnee itti bitu jira. Gisuma hunda faxara irratti laaqaa irratti hiraata irratti dawaan itti kennu jira. Tamam. Kun akka waa'ee tulaan. Nama eenyu faayaa akka jirtanii amma gisee akkanaa kana. Na dhibde immoo teetu yaa urjii. Yaa urjii annumoo gollaa. Urjii. Anayin. Anayin urjii. Nola taa'i gattu. Eessatti deemtaa kootu taa'i. Kootu taa'i. Kuttee nama. Yoo ijoollee sirraa haa gootu yoo dhooyite. Yoo ijoollee haa gootu yoo. Ijoollee waa godhu jettee hosta ijoollee addaan hin eegaa. Haabili jirti haabili dhoyti. Ijoollee mataa jettee arguun fedhatu ijoollee xiyya kurfaa kophatti lafi deebisanii isii kophaa kaayee kun akkuma si gortu kana. Ana dhufan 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 dhufan. Soqoisuun dadhabee gisee isin kana ija baaftee achi waa'ee kana kana waa'ee itti soqoisuu irreeffadhee. Maal soqoisuu? Yaa ayyaan ta'e. Wallaahi wabillahi ammaan tana keessa gadi fa'a alla dhufan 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 hiika hiika dura hiika dura kan jettu lafaa kan saala kana keessa. Waan kanaa dhufaan nan gaafate. Dubbachuuf hordoftoota Wallaahi, hordoftoota wallaahi. biyyaa garuu jirtan agartanii jirtanii ani waan hin haasofne waan hin dhiisu wallaahi kan osoo taa'u jiru waan akkana kana ni sodaadha. Namni ilmi namaa kana hunda akkana wal godhuun maaliif barbaachise maal faayidaan isaa bu'aan maal maal walii qaba faayidaan maal amma ati karaa gabaabaa hiineeti bakka teessutti akkasitti gartee miti. Sansalata san barbaadeetiin. Sansalataa miti kanuma toomaa gartee dhiyeroodhaaf gartee miti Aywa. hanga isiin du'aa fudhattuu fi kanaa quraanaas mana kana banii. Quraana itti baneetiin bulutoo guddoo reediyoon guddaan asuu kana baneetiin ganama quraana deema galgala quraana deema irraachi naasuu itti dawaan asuu itti fida anattiin kanna walaa ishee haqaamaan dhiqanis isuma guddoo tararraasee hammaama saafaa huccuu keessa kaayee dawaa quraana rabbiin uummanni itti taa'ee afaan qaraaqara itti qaamaan illee dhiqa bishaan isaa illee shaarataan ittiin gannatu jira. Walaa ishee wanni takka irraachi deemtu jirtu mumkin galgaluu itti maxxanfamu jiraan isaa zakkoon baalan isaanii maqaa zakkootu tuqaan feetu tokkooti. Egaa. Ana akka waan taateetti irra hordoftoota kiyya dhugaa dubbachuuf wallaahi nama rifachiisee jiru. Namni fayyaa qabu kanati beektu yaman kana keessa waan yaman kana keessatti ilmi namaa wal godhu jiru addunyaa irratti nagarreen subhaanallah. Ilmi namaa maaliif kana hunda maaliif Aboo ilmi namaa adagaa gurraacha qalbii ilmi namaa kan yaman keessa jiru wallaahi qalbii isaanii duudaa rahamatan qabdu garlaafummaan qabdu wallaahi wabillaahi hallayyaa wal buusu wal dukkaneessu wal jijjiiru osoo taate bakka hunda ilmi namaa gachiisee rafuu hin danda'u yaman kana keessatti Oromoon waliif ciisa dhabdee jirti. Irra guddaa Oromoon siiriidhaan kaate yaman kana keessatti jiraachuu dadhabnee jira wallaahi yaman kana keessa. Nama dheefaan gaara kana keessa galee ayyaan ta'e bakka nuti kana halaaltee garta. Arra mitiyyoo durna wallaaltee na deebi'anii mana na galanii jechuudha. Miyyoo durna wallaaltee adda hafte. Arra siin beekattee dhuftee tanaan jechuun qiimii durnas ruqqabu. Ijaa durnas ruqqabuun gaafa inni deemee nama gargaaru. Arra miyyoo tana keessaa naa dhuftee arra isiidhaa boruu eenyume haa boruu eenyu mana keessa na jirti miyyoon tun. Ani waan hin jiru beeku dhugaa dubbachuuf ilmi namaa dila kana guutuu gara olii jabaatee hangana guutuu wal godhuun hedduu ulfaata. Ati immoo si wajjin hidhaatii hidhii hanga dandeessu quraanatti qaraaneetti gartee miidhawaas hanga dandeenyu itti kanneen yoo rabbi nuu laaffise hanga dandeenyu jala deemnu. Silaa'uu wanni kun booda keessaan na sodaachisee jira kaan amma ilaalee harka kanatti hedduu sodaachuu jirarra. Rabbi kana mee eegu rabbuma gaa silaa'uu rabbi nu haa eegu. Waa'ee fe'inaan dandeenyu rabbummaan nu haa eegu. Isillee rabbiin irraa bishaan itti bishaan isaatti haa naqu bishaan irraa hin taate. Du'aama nuu godhaa isinillee hordoftoonni keenyallee. Hordoftoota keenya wallahi du'aa waan nu cinaa dhaabbadhaa inshallah bismillah. Ani ilmoon tiyya gamas jirti yoo ilmoo tiyya narraa rajjatte yoo goota illee hin beeku. Kana mucaa deemna mee raabbu mucaa kutuu ooltuuti. Mucuma san yoo feete dheeqee rarraaftii mee raabbu nan laala.